Ashama akkam jirtu daandii barnootaa nagaan keenya lafa jirtanitti isin haa qaqqabu jechaa guyyaa har'aa kana kanan isiniif qabadheen dhufeen jiru jechoota sagalee sadii ol qaban isiniif qabadheen dhufeen jira. Akkasumas namoonni karaa waatsaappii, karaa imoo, karaa zuumii, karaa keessaa barnoota afaan oromoo qubeerraa kaastanii hanga barreessuu dubbisutti namoonni barachuu barbaadan karaa lakkoofsa bilbilaa fuula iskiriinii kanarratti argamuun nu bilbiluudhaan barnoota keessan qubeerraa kaasanii hanga barreessuu dubbisutti barachuu ni dandeessu. Namoonni maatii daandii barnootaa hin taane immoo maatii daandii barnootaa ta'uudhaan barnoota afaan oromoo yeroo yerootti isiniif gadhiifamu argadhaa, irraa baradhaa, hubadhaa isin jenna. Isa kanaafi sagalee sadii ol kan qaban fakkeenyaaf kun sagalee meeqa qaba? Sadii qaba. Baa kan jedhu sagalee tokkodha. Raa kan jedhu sagalee lamadha. Taa kan jedhu sagalee sadii olitti barataa, barataa, gumaata, gumaata, gidiraa, gidiraa, gajara, gajara, dabale, dabale, dalagaa, dalagaa, cabaqa, cabaqa, baraare, baraare, hacaaluu, hacaaluu, heeruma, heeruma, olola, olola, qoricha, qoricha, riqicha, riqicha, titiisa, titiisa, hamilee, hamilee, hiriyyaa, hiriyyaa, gulufuu, gulufuu, fiigicha, fiigicha, maamila, maamila, meetira, meetira, jaalala, jaalala, jeedala, jeedala, sibiila, sibiila, waamicha, waamicha, jabanaa, jabanaa, kijiba, kijiba, laaqana, laaqana, hariiroo, hariiroo, filate, filate, hawaasa, hawaasa, araaraa, araaraa, qaruuraa, qaruuraa, weerara, weerara, zayitii, zayitii, bilisa, bilisa, maxinoo, maxinoo, oromoo, oromoo, misooma, misooma, xoroshoo, xoroshoo, kamisa, kamisa, bararii, bararii, dabaaqula, dabaaqula, ilaaluu, ilaaluu, ciniine, ciniine, finiine, finiine, dagaagaa, dagaagaa, dhodhoosee, dhodhoosee, hafuura, hafuura. Hanga torban mata duree haaraatti wal arginutti nagaan nuuf tura.